Ijoollee ilaalaa kun mulluu nyaataa jiru ijoolleen keenya. ምን ሆነ ነው baby ዬ? Maal taate? Maal taate? Maal taate, baby? Dhiisi, ati zimmi jedhi nyaadhu. ዝም በል በቃ፣ ዝም በል በቃ። ማሩ kuttanii bakka zimmi jedhi ishee baby koo. Deemi, mulluu isaa sana nyaadhu, saayinirra kan jiru kan keeti. Nyaadhu, fudhadhuuti. Ishee? Wayii, mucaan hin boo'e. Akkanatti kun isaan argaa jira, viidiyoo waraabaa jira. Mulluu nyaataa jira. Tawaa, baby. Akkanatti kun mulluu nyaataa jiru. Na argaan jiran isaan garuu. Na argaan jiranii kanatti hanqadda'aa jira jechuudha. Mastaawtii jala dhokadhee tana. Inni iftooyi. Wayi gudee, ijoollee waa dubbadhaa mee, zimmi jettanii nyaata bichaan ta'inii. Kunoo ilaala ijoo. Tokko tokkoon maatii keenya mulluu nyaataa jiru. Kottaa mulluu nyaadha, ijoolleen biyya Arabaa jirtanii. Waaqayyo bara dhufu biyya keessanitti isin haa gahu. Mulluu biraan isin haa gahu isiniinis. Baby, ilees bala nyaattu deemtee. Fisee buna ilaalaa. Ala taa'anii jiru maatiin koo jechuudha, manni xiqqoon dhiphate ala taa'anii dhugaa jiru jechuudha buna. Kuna buna ala kanatti dhugaa jiru. Ilaalaa kun buna maaliif seetan ala baay'ee manni sin ho'a baay'ee beektu ijaa qilleensa ta'eef. Akkasittiin buna haadha danfisee jechuudha. Kun immoo kan kooti. Isiniin jedha, hordoftoota koo, akkasii baqa. Kunoo argaa, buna akaa'an jira. Istoofii irratti osoo kasala ta'e garuu bareeda. Ani garuu istoofii dhuma irratti dhaamsaa akaa'aa jechuudha buna kiyya. Akkasitiin haala kanaan buna akaa'an jira. Buna kana tumee maal jedhee yeroo buna danfisuu hin argitu jechuudha. Hordoftoota kiyyaa, warroonni biyya ambaa keessa jirtan immoo Rabbi biyya keessanitti nagaadhaan isin haa gashu. Waaqayyo isin faana haa ta'u. Abshiir, homaa miti, guyyaan hin dhufaa, obsaan isiniin jedha. Obsaan aannan goromsaa dhugaa jedhama jire. Waan xiqqoos ta'u garuu biyya ofii baay'ee namatti tola. Garuu abshir, homaa miti, guyyaan jiraa. Isiniin jennaan, hordoftoota keenya. Kun akkasitti akka lafatti naalaan harcaaniifanii kana mazabzafaa kana fidadhe. Mana walawwaleen jira waan ta'eef hin harca'a beektu lafatti. Mana laala. Inni akkasittiin, hordoftoota keenyaa, kottaa buna dhugaa isiniin jenna. Hordoftoota kiyya, jirra jirtu, nagaa keessanii? Nuti jirra, nagaa keenya, galanni sattaa ta'u. Akkasitti haala kanaanii mana keenya jechuudha. Fiinyaatti godhanne jechuudha isiniin jedhaa. Akkasittiin haala kanaan mana kiyya babbareesse jechuudha ayyaanaa fi argaa kunoo inni akkasittiin haala kanaanan. Fu'aa godhee jechuudha mana koo. Kun immoo bootaan waan nutti dhiphateef baarmeela kiyyadha. Inni as dhaabatee jiru kun baarmeela kooti. Innaa asitti immoo kunoo haala kanaanii akkasittiin ilaala. Algaa keenya kana irra buuseen jira jechuudha. Alga libsii jechuudha. Algaa koorra akkasitti haala kanaan kunoo kun algaa keenyadha. Kun akkasittiin egaa haala kanaanii mana koo babbareessee jechuudha. Gamanni keenya hiphoodha. Saayiniin kun immoo mulluudhaaf qophaa'ee amma ganaa mulluutti buusachuudha. Buna danfisaan jira. Kun immoo bootaan waan natti dhiphatee fi siinii iddoo kanarra kaa'ee jechuudha. Lafa kaa'uudhaaf yeroo namni dhufu namatu jira waan ta'eef natti hin mijatu jechuudha. Taa'ee buusu maaliif manni keenya hiphoodha. Barmeelli kunillee bishaan qaba malee gadi hin baasa, gaaf sanbataa keessummaan qaba waan ta'eef gadi hin baasa. Istoofiin koo kun as jira, isiniyyuu hin beektu. Kun jabanaan koos as jirti. Jabanaan goone edaa asirraan. Innaa akkasiin jabanaan koos kunuuti buna hin danfisne. Kun akkasitti siinii kiyya qopheeffadheen jira. Nyafiinyaa kun aynanni tokko biraan alaa ta'e kuni garuu diimaa magariisa. Kunis kun akkasittiin mana koo tsidditti godhee jechuudha ayyaanaaf. Hin ta'uure, jaalalli jiraannaa waanuma xinnootu gahaa mitiire. Innaan kun akkasittiin haala kanaan manni keenya kana fakkaatti. Manni keenya baay'ee dhiphoodha, argaa jirtu. Waan hundumarra jaalalatu caalaa, waan biraa mitiin isiniin jedha. Inni akkasittiin haala kanaan mana kiyya tsidditti godhee babbareessee buna immoo nana kaa'aa hin argitu jechuudhaani. Akkasii bakka like, share godhaa. Subscribe godhaayi. Isiniin jennaa, kunoo algalbisiin kun hin bareedu? Ilaala. Tiraasii qaba. Kana qaba jechuudha. Hin bareeda garuu. Inni akkasittiin haala kanaan mana koo bareesseen jira. Amma humna koo hin nyaatti jechuudha. Kun akkasittiin haala kanaanii mulluu saffeeleen jira. Amma buna danfisuufan jira jechuudha. Kun minxaafii siinii qaba garuu asirran buuseen argita miti. Garuu iddoon hafee buna irratti danfisuun qabu malee qaba minxaafii siinii jechuudha. Sana shiroo danfiseen jira. Innaa akkana isiniin jedha. Like, share godhaayii, har'aa mulluu nyaannaa, koottaa nyaadhaa isiniin jenna hordoftoota keenya.